Ka dubbachuu deemnu kun gosowwan toohiidaa wa fawaa'iduhu, bu'aalee isaa jechuudha. Haadhaa bayaanu anwaa'i toohiidi, takka haadhaa anwaa'u toohiidi. Ka dubbachuu deemnu kuni anwaa'a toohiidaati, wa fawaa'iduhu, anwaa'uu irratti axxafe, fawaa'ida isaa, ammaas bu'aalee isaa. Toohinni bu'aa maal qabaa? Addunyaa akhiratti bu'aan inni qabu maali? Hayyee, su'aal, gaafiidha. Limaazaa arsala Allaahu, Rabbiin maaliif erge, ar-rusula, ergowwan beekamoo sallaa? Aliin ahdiyyaadha. Ergowwan beekamoo san, alii tana laalleetuma beekamoo jennaan jechuudha. Ergowwan beekamoo san Rabbiin maaliif erge? Jam'u rasuulin, ar-rusulaan kullaa jam'iidha. Mufranni isaa rasuulin. Ar-rusula jechuun ergowwan beekamoo san Rabbiin maaliif erge? Jawaab, deebisaadha. Arsalahum, isaan ni erge, biyya yaamuudhaaf, lidda'wati, biyya yaamuudhaaf, akka biyya yaamaniif, isaan erge. Laa garam? Ilaa ibaadatii, gara isa gabbaruutti jechuu, gara isa gabbaruudhatti. Min idaafatil masdari ilaa maf'uulihi jaaniin. Min idaafatil masdari ilaa maf'uulihi. Ka gabbaramu Allah eegaa, ka gabbaramu Allahami, ka gabbaramu Allah, maf'uula jechuu, inni ka gabbaru hoo nuhi jechuu. Min idaafatil masdari ilaa faa'ilihi dha miti, min idaafatil masdari ilaa maf'uulihi jaaniin. Masdara gara gartee maf'uulaa idaafaa godhee. ونفي الشرك. Maal jedhe? Wanafyi lidda'wati ichirra geessee bara. Wanafyi shirki. عنه. Adda'wati jenneemi, lidda'watii fi wanafyi shirki, akka ammaa shirkii dhabamsiisanii fi anhu, Rabbirraa jechuudha, isa cinaa qabu akka dhabamsiisanii fi jechuudha. قال الله تعالى. قال الله تعالى. ولقد بعثنا. ولقد بعثنا، والله dhugaa ergine. في كل أمة. والله dhugaa ergine في كل أمة. ولقد بعثنا، أيها الناس، yaa ilmaan namaa, والله dhugaa ergine في كل أمة، kulli ummataa keessatti. سلفت قبلكم، سلفت قبلكم، kulli ummata isin dura dabartee keessatti رسولا، ergaa toltuu fi hamtuu namaa adda baasu. كما بعثنا فيكم، akkuma isin keessattuu erginetti, ergaa toltuu fi hamtuu namaa adda baasu akkuma isin kana keessatti erginetti, kunoo warra dabre san keessattis ergine jechuudha. ولقد بعثنا، أيها الناس، yaa ilmaan namaa, والله dhugaa ergine. Waa sadiin akka jaanii, waawii qasamaa, laamattii qasamaa bakka tana jiraa beeksistu, qadi. والله dhugaa ergine، أيها الناس، yaa ilmaan namaa، في كل أمة، kulli ummata سلفت قبلكم، isin dura dabartee keessatti, cufa ummata isin dura dabree keessatti ergine. Maal? رسولا، ergaa toltuu fi hamtuu nama adda baasu. كما بعثنا فيكم، akkuma kunoo isin keessattuu Muhammad erginetti, warra dabre keessattis ergaa ergine. Maali yaaboo? أن اعبدوا الله. بأن اعبدوا الله، akkasi aniin tun tafsiira. بأن اعبدوا الله، بأن اعبدوا الله، Rabbi gabbaraa jechuudha. Allah Rabbi gabbaraa jechuudhaan, Rabbi gabbaraa jechuudhaan. واجتنبوا الطاغوت. واجتنبوا الطاغوت، xaaguuta irraa fagaadhaa jechuudhaan, akkasi jechuudha. أن اعبدوا الله، Rabbi gabbaraa jechuudhaan. واجتنبوا الطاغوت، akkasitti ammaas xaaguuta irraa fagaadhaa jechuuni. الطاغوت. Xaaguuta jechuun mubtadaadha. الشيطان، sheyxaana, kanumaatu qabara. Xaaguuta jechuun maali? Sheyxaana. Ergaa hunda Rabbiin maaliin erge? Gara tooydaa akka biyya yaamaniif, akkasumatti ammaas akka shirkii irraa ummata dhoorkaniif kanaan erge jechuudha. Axxaaguutu xaaguuta jechuun asheyxaanu daa'i, sheyxaana nama yaamu. Addaa'i sheyxaana nama yaamaa ta'e, ilaa ibaadati ghayrillaahi, gara gabbara isa Rabbiin tahiniitti laa. Gara gabbara isa Rabbiin tahiniitti, gara gabbara isa Rabbiin tahiniitti sheyxaana nama yaamaa ta'e yaamu. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni jee: ambiyoonni Rabbii kuni obboleeyyanii jechuudha. والأنبياء إخوة، ambiyoonni Rabbii kun hundinuu obboleeyyanii bara. ودينهم واحد، diin isaanii tokko. وهو التوحيد، hundinuu ambiyaan hundi toohidaan ergame. Ambiyoonni hundinuu toohidaan ergaman jechuudha.